tureera waggoota 10 kan ta'u mana yaalaa tokko dhukkubsadhee deemeen ture utuuni gara magaalaa keenyaa jiru dhibee sukkaaraati keessa jiranaan jedhanii turanii haa ta'u malee garuu isuma baay'ee tajaajilaan ture hojjechaan ture hamma kanatti natti cime miti yeroo baay'ee dhaqee ol ka'ee dhiigi koo sokkoo marfee ofii kootii kan hin of fudhadhu jira isaan gargaarama hamma kana natti hin ulfaanne haa ta'u malee bara 2015 baay'ee ulfaatina guddaadhaan gara koo dhufe gara ji'a 12ffaa keessaa mana barumsaa barsiisuudhaa fi gara kolleejii Dambidoolloo deemee utuun achi jiru ijoora halkan hirriban qabu guyyaa akka kana hiriyaan kosa booddee mana yaalaa deemtee ilaalamuu qabdanaan jedhe gaafa mana yaalaa deemee Dambidoollootti ilaalamu narsiin na ilaaluuf jettee dhiiga koo erga safartee booddee achuma na teessifte ol hin ka'inii hin kuftaanaan jettee maaliin jedheenii dhiigi kee baay'ee humnaa ol istirookii isteejii kan jedhamu keessa galee jira gara 245 irraa 140 galeera kana jechuun nama du'aadha walumaa gala asii socho'uu hin dandeessu naan jettee bakka akkuma isaatti achii ba'eetan iddoon jiru gara magaalaa Buraayyuutti ol deebi'e gaafa mana yaalaa deemu manni yaalaa dhibee baay'een akka keessa koo jirudha kan isaan natti himan waan inni fayyaadha na dhukkuba jedhee himadhurra waan fayyaatu kallala dhukkuba sukkaaraa qabda jedhanii dhiibbaan dhiigaa humnaa ol si ta'eera jedhanii kaleen kee gara feel gochuutti deemaa jira jedhanii iji kee ratiinaan isaa dhiita'eera iji mirgaa amma arguu hin danda'u isa bitaa immoo marfeedhaan sii qaqqabuu dandeenya naan jedhanii dhuguma iji koo mirgaa baay'ee ammayyuu nan hubatu. Kana duwwaa miti miilli koollee sirrii akka hin taane dhukkuba onnee al tokko tokko lapheen koollee dadhabeera beektaa dhaannaan laphee kootii baay'ee na dadhabeera haaluma kanaan yaalii koo mana hospitaala Paawuloositti jalqabe. Yaa Waaqayyo gooftaa humna kee qofa amanannaa fi nama kanaa humna kee qofa barbaadna ati dandeettii kee hundumaarraa yoo adda dhukkuba kamiif iyyuu situ furmaata dhukkuba kamiif iyyuu situ dhaawaadha yaa waan abdannu hin qabnu humna kee tokkicha kee qofa abdannaa fi maqaa Iyyeesuus kiristoosiidhi galgala kana fayyinni guutuus fayyinni guutuus tuus biraa haa ba'u yaa Waaqayyo garbicha kee kanaaf dhaabadhu yaa Waaqayyo dhala kee kanaaf dhaabadhu. Amma'o dadhabeera humna koon ol natti ta'eera hawaasaa fi saban tajaajilaa ture jiruuf jireenya qaala'e kanaan na gargaara hin jedhuun jedheen ture amma garuu dadhabeera siree irratti hafuu koon dura waaqayyotti aansee sabni koo oromoo martuu na haa gargaaru kun jecha tajaajilaa Aynaalam Kaasahuuni. Faarfataa fi wangeelaawwii Aynaalam Kaasahuun nama hojii babal'ina wangeelaatiif baadiyyaaf magaalaa keessa beela'ee dheebodhee utuu hin jedhin konkolaataadhaan lafa konkolaataan hin jirre ammoo miillaa fi fardaan nama adeemee tajaajilaa gatii baasaa turedha. Namni kun baay'ee nama garraamiidha. Tajaajilaaf ji'a jaha dura gara Wallaggaa adeemee achitti dhukkubsatee of wallaale. Kilinika naannichatti argamu akka seeniin gara hospitaala gurguddoo magaalaa Finfinneetti argamanitti adeemee akka yaalamuu qabuu fi du'arraa akka ga'e itti himame. Tajaajila Aynaalam amma dhukkuba sukkaaraan kalee dhiibbaa dhiigaatiin wallaansoo wal qabaa jira. Amma manaa ba'us dadhabeera. Iji isaa mirgaa arguu dhaabdeetti. Raatiinaan ija isaa dadhabdeetti. Ija isaa bitaa oolchuuf ammoo marfee tokko qarshii 5,700 waraannataa jira. Fuulleen ijaa ajajameefis jira. Miilli isaa dhiita'eera.
Manabaus dedabera bella masas dakahinjiru. Malakafi kabenya kabus yali jaja kanati fitatera. Lukuba kalefi sukaraf akasumas ibad igaf. Gara hospitala paolo siti naman gargarame dedebifamature. Ijoolleen isaa fi haati warraan isaa dinqii waaqayyootiin jiraataa jiru. Rakkina mana keessaayyuu jechuudha. Amma immoo tajaajilaan kun gara hospitaala Abeet qorannoo nerviitiif akka imalus ajajameera. Tajaajila Aynaalam nama barasaatti lubbuuwwan haaraa hedduu gara mootummaa waaqayyootti fidee fi nama duukaa buutummaa barsiisaa tureedha. Karaa Kiristiyaan Miidiyaa akkasumas miidiyaalee biroo isin tajaajilaa tureera. Yeroo ammaa kana magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuutti argama. Namoonni gargaaruu fi cinaa dhaabbachuu barbaadan lakkoofsa akaawuntii baankii inni beeksifamee banameef hiriyoottan isaatiin kan baname jechuudha. Namoota sadiin kan baname baankii daldala Itoophiyaa iskiriinii kanarratti argitan 1,061,118,172 cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Sagaleen inni bilbilaan nuu qoode kanatti aanee jira. Isin biraa nageenyu. Kuruphisan fakkaatan waaqayyo garuu na fakkaatas hin jiru. Hubatteetta sagalee kanarraa oduu gadhee ofirratti kan odeessan, oduu gadhee waldaa keessatti kan odeessan, walirratti kan odeessan, biyyarratti kan odeessan, namarratti kan odeessan ni kun biyya diina. Waaqayyo kana jalaan waa baasu. Siiqii gaaddee gufu, hamaan narra hin ga'u, angadi naa za'u, taasisan keessaa sa'u. Siiqii gaaddee gufu, hamaan narra hin ga'u, angadi naa za'u, taasisan keessaa. Macaafa Saamu'eel keessa gaafa dhattan ilaaltan oduu gadhee tokkotu dhufe, eessa dhufe yoo jettan mana Eelii dhufe. Mana Eeliitti himame oduu gadheen kun ganama tokko yookiin galgala tokko. Yaa Eelii jaarsi waggaa 90 olii dadhabaan wanbarii guutee taa'u. Yaa Eelii yennaan innaan ijoolleen kee Fiiniyaas faana baluu faana achitti du'aniiru. Saanduqi kakuu Waaqayyo boojiyameera. Cuunfanii dubbachuun kan irra ture akkasumatti kan dubbatan. Jaarsi guddaan kabajaan ciisee du'ee awwaalamuun irra ture wanbarii irraa galagalee du'e. Haati manaan Fiiniyaas. Saba nagaa dhabeef biyya nagaa dhabeef nagaa laata maansi nana mana. Nagaadhaan fuulduri koo nagaadhaan. Eeyyee bakka sukkaaraa duraan iyyuu na keessa jira beektaa. Inni kaan garuu isuma bakka ajja ja'an kana gidduutti hundi isaa mataatti ol na ta'e. Duraanii sukkaara malee kaleessi dhiibbaa dhiigaas hin qabdu turte. Waan tokko iyyuu hin qabu durii. Sukkaaruma duwwaan gaba gaafa ji'a 12ffaa keessanoo dambii dooloota kan taadeemee achitti gaafa nama rammaranii. Sarkaa du'aa irra jirtaatiin ciista yuunaan jedhanii innan hin baqqaa baqadhee magalee. Maqaa gooftaan isa sagantaa deemte. Eeyyee. Isa booddee bakka achiisan dhufee erga si abbee namni guyyaa tokko boqonnaa qaba. Utummaa fi waraannati noolee buleen beeku halkan mastaaggashaadhaan hin bulaa ammammaa. Ji'a ja'a guutuu jechuudha. Ofiin waraana gaafanatti gimbeettaati dhugaan itti ma. Qaamni gaariin turre beektaa ijoosii. Egaa waaqayyoon immoo abdii dubbataaf ni taphanii jirama. Amma gaafa natti ka'u beektaa bakka walumaa gadi na godhaaf. Biyyuma lafaa kana na jibbisiisa beektaa maal gochuu dandeessaadha malee. Maal gochuu amantaan eessan jiraata. Erga gaafa sanaati baajata dhugaan sitti birrii tokkotti namni bakka ganamaa galgala birrii dhangalaasaa achitti asitti. Sagaayi kun amma kana guutuu mana qorichaan deemni hin jiru. Alerta hospitaalitti marameera.
نغاف يارار كريستوس بك جرتين توندو مكي سنيف هابا يتوا كم جرتو داوتو تا كريستيان ميديا ودي سوي تاوا يرو كناف سنيف كندي فني سمبرانغو في قبني ديهاني را حمد عمرقو بي كينيا تي نو جنتوران افيرا كينيا يرو جل قباف غري چانالي كينيا تكن دبل امتن سبسكرايب غو چودان ملتو بيلي سنفل درت سنيبو سالتو كو غري تقون اول كنج تركاو چودان اكسومس لايك غو چودان يادكي سنمو ساندوك ايادا كيستي نوف بر ريسو هندغتنا شيرغو تشورانيس غودين چانالي كينيا كيستي غي كيسن باسينن جچا كارا فولا ويب سايتي كينيا سو ديفنوان كريستيانا دبلتا بريفما افان بيكتن افان روموتين اكيسن نقبوف كومنتي جال قبار لينكي سيني كينيا جيروسانا غدي تقون اچينيس ماتي تاسينن جنا كلتيدان غراقوبي كينيا تي ولوجين هدبرو dibengoy garri chalu hullola turera wagota kudan kantau mana yala altokolu kubsade de menture utuni gara magala kenya jiru dibe sukara jike sajira nan jedani turani ato male garu isuma badde tajajilan ture ujjechan ture amma kanatti natte cime miti yero bayye dake ol kae digi ko sokko marfeo fi goti kanino fulatu jira isan gargarama amma kanana tinul fanni ato male barakuma lama afkudashan bayye bayye ulfatina guddadan garako dufe gara jia kudala mafa kesa manabarum sabarsi sudafi gara college dambidollo de meto nachijuru samunko na jora bayye na jora alkanir bankabu guya kakana iryanko sabode manayala demte lalamu qabdana njede kafa mana yala de mi dambi dollo tilalam narsinna ilaluf jette diga ko erga safarte bodde achumana te sifte olinkaini kuftana anjette malin jedeni digi ke bayji umnaul stroke stage kan jedam ke sagale jira gara dipalama fi afurtami shan ira dibato ko afurtama gale ira kan jechun nam duada waluma gala asiso chun dande sunan jette baka akuma sati achi be etan idonjiru gara magala burayu toldebi gafa maniala ergana ilalani bodde dibi bayin akake sako juru kan janatti man wanini fayyada na dukku bajede imadur wan fayyatu kallala dukku basukara gabdai dani ibanni gahum nawl sitayira dani kalenke gara felgo chutti de majira dani ijikera tinan sadi teera ijimirga amma argun dendo isabitam momarfe dan si kakabu dende nyanan jedani duguma jikomirga baye mayuna nubatu kana duga miti milliko milliko le sirre kantan dukuba onne altoko toko lapen kolle dadabeera betan dana lape ko ti baye na dadabeera alu makananani yali ko mana hospital paulo siti jalkabe ergasi idon ndem nenjuru alifaya koti baye gari mitechuda isei sawullanam tamalsin jedanu reti beredatu meseservit timtim wallan sin idon to wallanam hospital paulo sin nakera alert hospitaliti jako yalama achi marfeza mula vista kanjeru gara gurdisholatni marfeza furadda guru hospital indemera tena tabiatna yalama iddo kana kana tiyalama ali jagoti dibeni jagoti tinno nulfata isa mirga kana qarari dumanitu siru kunna madanda garu baye abdi zakan kamne isa bita garu marfe dan si kakabu kamne jedani marfe insat inno gati insaul ka da ante findende sa marfe sadi fudachu nan jedan fayyaul wanti tan juru ante fi yenjede marfeen da toko gara birri kuma shanif dibba torba kababida furatta inna nandanda edin furadde marfee sana kasittin yali rature ammas inni hafe itiratina keti baye fagonjiru ante fi mana yala la sitte jiraachuni inulfatana anjelani ali ija kanarra jira ay glasina barrisani amma fechuda kalin ko mo baye
natulfati nadita anni kogut man amma mata kotti nadita e dumarrautu na yalani na yalani isaduma bella maduma de ngadaachuda namuna fuchu kamnaida kanafiyu bajetoskopi faddu mati ketinis mariaddu namuna fuchu kamna edani namuna kana fuchu moga fam namotanis mariaddu baaye man sodatti baaye mawalin sodatti fam mabella makolamme ganana keti majechuda alli dukku bakale goti kana rajira dibanni ga ko mayu gadin debini mali fakkate imbeku qorichasi dabata dannan furadda ammayu gadin an debini eroni lalamu ulu makadeba e kan sukaras amma marfeufu makoti manate fufuradda isaratti debali kanin ofsun dandeñi millako mutima gaditu jilbagara ratina ditei asittis mirgarattis bitarattis numana ditei diti satin noda garu la fayjechun dandeu Paulo sta chitine rigatun Paulo tin ingalini gurumin inture eshi gurumisa kara kolfechuda kara amatana rameji hungitran eshi achi vetti alami achi sita aluma gadi bitani attimona dabarsani achi mo nando se bakon magadi josa bole davista gandi to kujra chitimona ergani eshi Eci mota udin langur di sholat ni ergani ulu magadi tu unjo wa bi wanting jiru ka wanting ka bunti se sentini ade. Maka guftan jaja amma jaja gutu aku makanati turteka. Aku kanatan turi abri bukan naga kudu nargan. Koi ini si ita ikuni mojil bahul tu ne ita ena anjete amma ukubin jiru sinjere Paulus. Wanto koi ke margani kakabatu di tasawfi yung kakabatu. Agar asaan dirangar wanto kunu timundi sanjiru nanjiri. Ijani mo inarbu kasanung kakabatamu di tagur gudado nati jirani lala chusti. Ademun dande suka amma. Dande waka amma su manan chari naga jiri gadi bae. Ishi. Baka amma la galama kala saafidam makana iya wale beta. Tuga dimbei ya fa fageni amma gana makana gadi bae beta. Maka guftan amma kana manuti isa tuktere. Malgo da baka samaiti na yisi shira reifu manara gati na wasi nara gepata yorozi da wastu. Mucicha tuko yodan desita saate meda walifi na njede ane sadarkama kanagi seta sinsene gaad imu mao jioji dumfa kenya boda kanagi tenno gara. Maare kasture vanna. Ishi ammamo marfe tokoshe inni jette sunka maali tinni marfe kanijati inni? Kanijai jo sechana warana nige inga damfit eisa marfe arfanu. Marfe afurto konsabri kumashani mekat. Kumashani dibadurba. Maka guftan ijabitada inni? Koi chetti natu mali. Ishi. Ishi enu kumashani dibadurba marfe intoku. Amma gaiji mirgao ratinan sasi mida meera kanija bitao ulchufi daka. Kasi misa bitao ntinija chufi tu. Ni mirgai amma nanargu yuweta. Ugaetai? Ugaetai nanargu ni. Amma iji ni mirga sababad ukuba sukara sana ni mo kani ibadi gati ni wanti adaba hafamijira. Intoko sukari su niro era dikesa virus insa turera ante insa takko de ratina kan intesu sukara nanjirani ishi elgazi mo joto jagidu mo iban igamu dake tuma dabali panatret gode ishi hiddo to tokko ijagi tadake tintu bu era nanjire ishi Kerja ini gudang dalam sukara tak kasih gula ratina kan ini semua jiran. Mana sering cuma ni orang ganjar tu kakak merga. Mana sering cianu atau kunci dia mantabu. Ishi. Of maaf kamu aku luka. Mak kasih ganjaran ni orang kayu abdi madu bata. Wah mana kau luka hanin deh kau abdi jiran dalam nanti kena cuci. Abeji hospitali temde chitti mola alam tamale wando konargine tukubajirani. Ishi. Baka
taawudat dabeejin taantin midhani mastaaqa shaamaa na waraananiitu. Maalin moosi godha amma inni si nyaata moos? Na waraanaa na nyaata bakka na keessa deebi boqonnaan qabdu bakka gaafanii na nyaachuuf na waraanuu jalqabu. Bakka yooma mimmaan buusuu duwwaa ta'e malee wanta xiqqootu tokko hin jiru bakka. Akkamiin moo namni si kadhate moo jira nu yookaan gara iddooma tokko tokkoollee? Kadhate sayyuun deemu manatti garuu argitee bakka amantaatiin galuu waldaanii amma bakka amma iyyuutti kanamaa galgala taraa naqate koreen kadhataa tajaajiltoonni garaagaraa. Bakka amantiin jedha guyyaatti marsaa afur shan ja'an kadhatama. Amma kana keessaa Waaqayyo abdiima dubbataa lolatu sirra jira. Hinaaffaadha wanti irratti godhameedha wanti kun. Waaqayyo yeroo gabaabaatti namti taa'edha malee. Anaaf jijjiirama tokko hin qabu beekta. Tokko ittiin qabu kan itti galamu akka illikii wayii yeroo kadhatamu munatti caala jiruuti. Bakka jireenyi koo jireenya akkasii keessa jira amma. Amma ijoolleen keemmoo maalirra jiru reeyyabbee ijoolleen keemmoo maaliin jiraata yeroo barumsa mo'attam godhan mana keessa iyyuu rakkisaadha. Ijoolleen bakka asitti immoon danda'u Waaqayyo akkuma inni itti jiraachisaa jiru anaaf iyyuu dinqiidha dhugaa kana siin jechuun danda'u. Argitee ijoollee baay'eedha beektaa kan na bira jiranii. Aangoo malee iyyuu ijoolleen na bira jiru. Waaqayyoo akkaataa ittiin na jiraachisaa jiru dhugaan sitima kana jedhee himuun na nutti ulfaata. Garuu ammarraatti Waaqayyo gargaarsuma guddaadhaan na fideera bakka asasichiis immoo nu mana danda'aa yaada. Gooftaan jira gara 30,000 wayiiti kanatti baaftee marfee 4 isheen iyyuu humna dhabdee dhiifte moo isumaan yeroo fingaasiin jedhan? Yeroodhaaf inni fingaa'edha ni amma. Waraqaa dhuunfaadha isa kan waraanu. Inni waraqa kana barreessanii bakka marfee kana waraan nadhee xumure. Isa ganaa Paawuloositti deebistaa isa booddee isarra dhaabbatanii ammas immoo waan jechuu barbaadan jedhu. Paawuloositti gaafan geessu immoo Paawulos immoo alert hospitaaliitti barreesseetu. Dhaqee ammas achitti immoo raajii ijaa kaateetu duraanis ka'eera waan ta'ee fi amma erga waraannattee fi isa duraa wal bira qabne ilaalle. Garaagarummaa jiru ceekii goonaa jedhanii amma alertitti naa barreessanii jiruu dheengadda deemee alertitti birrii kumaa fi wayii kaffalee riizaalticha hojjisiiseera ganaan geessa yoo rabbi jedhe. Paawuloos immoo gaafa beellama sii qabe moo gaafuma xumurte deebii kottu siin jedhe? Kan ijaa'i beellama naa kenneera kan kalee beellama naa kennee beellamaan hin deddeebi'a kan sukkaaraa ji'an qoricha fudhattadhani. Amma saborii kanarraa kan kaleetii kan na qagaa yoo nan danda'a ta'e. Yaa furguuttee ta'uuti erga mana ciisuu yuu hintineettee yeroo deemtu immoo akkamitti deemta jechuun namatu si gargaaree si geessa malee amma kophaa kee hin dandeessaaree jechuun konkolaataa ofaa taaksiin iyyuu si mijachuu dhiisuu danda'a. Kumaa miti gaa'inu gooftaan jira. Miidiyaa hawaasaa irratti immoo akkamii yoo ijoollee wal beennuun akka sappoortisii godhanii fi yoo maxxansiin maal sitti fakkaata? Mucaa inni silaasii buukii yeroodhaaf akkuma koreetti banneerraa aayinuun iyyuu beekaa achirraan gargaaruu hin dandeenyaa lakkoofsaa akkaawuntii siin ergaa naan jedhee maal jettaa tasi? Egaa yoosii kana duraan baay'ee ani gaadhee gochaama hin turre kadhata koos hin turre. Maaliif yeroo kana namni waama baay'ee keessa waan jiruuf ofirra darbee nama gargaaruudhaaf ofii isaa jiraachuuf itti cima. Inni dhugaadha. Garuu dhugaan jiru gaa namni gaafa rakkatu namuma isaatti jarraa kana keessa dhatta Waaqayyoo fi namuma keetti jita. Dhugaadha sabuma ofiitti iyyatu. Ijoolleen bakka isa qindeessanii
aku menjual dewa atau konten ni macam ni gara-gara aku naik ni macam kinerja ni. Already kan lagi raga ante visi si, raga alu mami jesi kan? Ama wakai yo kesi kesi angkai yo dini jatani na umju wakai yo tipse di goresi, yari mata jadi jatuh. Tan jira kuni oji mergama dukkanaati koftan immo jira si kadanna karaa danda'uun si cina jira waan tokko nippatini hamma danda'ametti immo koftan nama baayyees qaba namoota support si gochuu danda'ani karaa miidiyaas immo akka koftan keessa keenya bushetti waan jennu in jenna hawaasi ati tajaajilaa turteefis amantoonni ati duukaa deemtee tajaajilaa duukaa butummaatti barsiisaa gara gooftaatti fiddee fi dargaggoonni ati akka waldaa keessaniitti liid gootee geggeessaa jirtus jiru gooftaanii jira maalumaafiyyoo atabdii keen kutatiin hin dadhabini waaqayyo immoo si gargaaraa kana hundumaa keessan darbita. Haa ta'u bilbileen si gaafadhaa gooftaan jira inuu koo jabaadhu. Kurphisan fakkaatte waaqayyo garuu na fakkaatta siin jira. Battiin taa sagalee kanarraa oduu gadhee ofirratti kan odeessan. Oduu gadhee waldaa keessatti kan odeessan. Walirratti kan odeessan. Biyyarratti kan odeessan. Namarratti kan odeessan. Ni kun biyya diina. Waaqayyo kana jalaa nu abaara. Macaafa Saamuweel keessa gaafa dhattanii ilaaltan oduu gadhee tokkotu dhufe eessa dhufe yoo jettan mana Eelii dhufe. Mana Eeliitti himame oduu gadheen kun ganama tokko yookiin galgala tokko. Yaa Eelii jaarsi waggaa 90 olii dadhabaan wanbarii guutee taa'u. Yaa Eelii yennaan innaan ijoolleen kee Fiiniyaas faana baluu faana achitti du'aniiru. Saanduqi kakuu Waaqayyoo boojiyameera. Cuunfanii dubbachuun kan irra ture akkasumatti kan dubbatan. Jaarsi guddaan kabajaan ciisee du'e awwaalamuun irra ture wan barii irraa galagalee du'e. Haati manaan Fiiniyaas jilgeenfattee lafatti deesse. Saba nagaa dhabeef biyya nagaa dhabeef nagaa laataman sina manaa mana manaa mana manaa. Nagaadhaan fuuldurri koo nagaadhaan fuuldurri koo nagaadhaan fuuldurri koo nagaadhaan fuuldurri koo nagaadhaan. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni. Miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa. Yuutuubii kiristaan miidiyaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer. Godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromoo mootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.